Ja'an Oromoo uummata zareenyaa Oromummaa faarsuun yoo ta'e hammeenya, maaliif nu saamarree lafaaf lafee teenya? Maaliif nu saamarree lafaaf lafee teenya? Yoonni hin daganne dhaamsa abbootii keenyaa, osoo nuuf hin kafalin gumaa goottan keenya, akkamiin amboomamnee caayaa takka teenya? Akkamiin amboomamnee caayaa takka teenya? Amaaraa fi Oromoon diina bara dheeraa, akaakuu abaabuun lafa nu weeraraa, lafee teenyas cabsee nurratti geerara. Deemnetis qoranneet galmee seenaatirraa, toltuudhaan nuun kaasan tahee akka carraa. Tanaaf jarri Oromoof diina yeroo mara. Tanaaf jarri Oromoof diina yeroo mara. Guddaa fi gadarraa ollaa nuti obbaasee, namaa sa'an jenne lafarraa mancaasee, jaarraa tokkoof cinaa kan Oromoo cabse. Warri haadha Oromoo tan daa'imni garaa jiru dirqiidhaan qabee harma irraa ciru, warra yakka malee harka dhiiraa muru, namoota akkasiitii gariin keenya garuu darajaa ol fuudhee qarxam godha faaru. Wallaalan akka isaanii addunyaa irra hin jiru. Wallaalan akka isaanii addunyaa irra hin jiru. Abaabuu jaraati summiin qe'ee keessaa, uummata akkanaan garre uumaa rabbii keessa. Osoon hin dandahee qorannoon gaggeessa, akka isaan tahaniin beeka uummata jaldeessa, akka isaan tahaniin beeka horteewwan jaldeessa. Erga kan haaduudhaan addaan nama ciru, kan akka namatti yaadu isaan keessa hin jiru. Duraan jechaa turre mee afaan jarjarru, amma garuu dubbiin bakka itti eeynu hin jirtu. Yoo duraan hin beeyne seenaa yeroo dheertu, arra guyyaa keessa inuma si hin galtu. Tanaaf uummanni kun diina yeroo humtu. Yoo duraan hin beeyne seenaa yeroo dheertu, arra guyyaa keessaa inuma siin galtu. Tanaaf summiin jaraa tan ammaa tun hamtu. Tanaaf summiin jaraa tan ammaa tun hamtu. Yaada yuusa keenya duuba yoom of barta? Ummata haganas jibbu jala eegee lolta, sirna jige kaasuuf beekaa kee balfita. Ati ofuun taane maaf nama fakkaatta? Ati ofuun taane maaf nama fakkaatta? Eessa geenyee dhiisii bakka irraa kaane, yaadadhuu na hafimii waan karatti taane. Yaa kabeellaa namaa siif galma hanqanne. Yaa kabeellaa namaa siif galma hanqanne. Dur yoo iyyannellee walumaaf dirmannaa, amma kan ijaan garruu mataa gad qabannaa. Amataa fi gadaa summii jara kanaa dawaatti barbaaduu dadhabne jaran. Amataa fi gadaa summii jara kanaa dawaatti barbaaduu dadhabne jaran. Walloon kun yoo isinitti tole, like, share, subscribe godhaa chaayinaala keenya.